kafuun akkam jirtan? Maatiiwwan boruu fan tiivii har'a wantoonni waliin ilaallu viidiyoo kanarratti siistema kaash buuk maneejimant siistem jedhamu tokko waliin ilaallaa. Siistema kana jalqabaa kaafnee hanga dhumaa waliin ilaallaa. Moor kiliir kan ta'ee fi waan hojjetamu qofa bal'inaan wantoota ga'eewwan hojjetamu waliin ibsa bal'aa waliin hundumti keenya gaafa dhumaa hanga dhumaa viidiyoo kana yoo daawwanne maal asirraa hubannaa? Tokkoffaa jalqaba duraa akka siistemni kun maal akka ta'e ni barannaa. Hixaansinee immoo erga siistemni kun maal akka ta'e hubannee boodaa akkamitti siistema kanatti fayyadamuu dandeenya? Mujuloota siistema kana keessa jiran maal maal akka fakkaatu? Ga'eewwan keenya adda baafnee ni hubannaa jechuudha. Kanaaf daayireekt gara hojiitti seennaa jechuu gara siistemaatti seennaa. An Dajaneen jedhama. Hanga dhumaatti waliin turraa jechuudha viidiyoo kana. Akkasuma immoo YouTube chaaneelii kana subscribe gochuun hin irraanfatina. Akkasuma viidiyoon kun immoo yoo isinitti tolu like, share gochuun dagatinaan isiniin jedha. Direct gara hojii keenyatti gallaa jechuudha. Jalqaba duraa adminiidhaan seenuu qabna. Adminiin seenne, adminiin kun sadarkaa naannoo irra warra jiran daataa nuuf galchuu jechuudha. Adminiidhaan loogiin goona. Erga adminiin seenne booda hundumti keenya yuuzarii yoo loogiin goonu bifa kana qabaata. Kontantiin keenya siistemichi bifa kana qabaata. Inni kun maal jedhaa? Asirra yoo laallee yuuzarneemii ittiin seennee fi profaayilii keenya wantoota garaagaraa miizhiniiwwan garaagaraa qabatee asirratti dispileeyi nu godhaa jechuudha. Sanaa booda daataa keenya kana diteelii laallaa. Erga isa laallee booda gara xaanutti darbaa deemnaa jechuu odeeffannoo keenya. Fakkeenyaaf sadarkaa kamirra jiraa? Riijinaal Adminiidhaa, Oromiyaa Faayinaansii Biiroorraa. Riijinaal Admin rooliin koo Riijinaal Admin irra jira jechuudha. Yuuzar neemiin koo Adminiidha. Employee ID'n koo CBOO. Kanaa booda duwwaa tokko naa kennee jira jechuudha. Kanaa booda kana walitti qabee nuukaa hixaansinee wanti hojjennu jalqaba duraa istiraakcharii siistema keenya guutuu qabna. Fakkeenyaaf amma kan nuti hojjechaa jirru sadarkaa aanaa irratti wanti hojjennu har'amaanni sadarkaa aanaa istiraakcharii sadarkaa aanaa irra kan jiru hojjennaa jechuudha. Kanaaf zoon seetingii kan jedhu tan bu'aa. Zoon seetingii keessaa fakkeenyaaf Harargee godinoota jiran keessaa godinoota hundi isaanii galmaanii jiru. Godina Harargee lixaa yoo ilaalle Harargee HA duwwaa duwwaa 4 duwwaa 1 koodiin isaa kenname isa kana diteelii yoo ilaalle kana qabaa jechuudha. Kanaa booda amma maal goonaa? Asirratti wanni hojjennu adminii Harargee lixaa kireet gochuun qabaa jechuudha jalqaba duraa. Sanaa booda adii istiraakchariin kun erga galmaa'ee ka'ee booda maal goonaa? Adminii Harargee lixaa isa kireet gochuuf maal jennaa? Yuuzar maneejimentii jalaa zoon adminii kan jedhutti buuna. Gaafa zoon adminii kiliik godhu asitti dhufeen sarchi godha. Fakkeenyaaf Harargee lixaa kan jedhuuf echi adimiin kan jedhu kennamee jira jechuudha Harargee lixaatiif. Kanaa booda asii koppii goonee baanaa jechuudha. Isa kana yuuzar neemii isaa kana koppii godhannaa. Or paaswoordii isaa yoo hin beekne yoo wallaalle asumaan paaswoordii fakkeenyaaf amma paaswoordii adimiinii kana jijjiiruun barbaada yoo ta'e shaawun godha. As dhufeen idiit kan jettu tanattan bu'a jala kanaan erga laalee boodan idiit godha paaswoordii isaa asittiin guutafi. Kanaa booda idiit kan jettutti hin bu'aa jechuudha zoon adminiidha. Sanaa booda maal goonaa? Isa kana koppii godhannaa loogaawutiin godhaa jechuudha erga adminii kireet goonee kaanee booda. Sanaa booda paaswoordii isaan kennaa fi erga paaswoordii isaa seennee Harargee lixaa zoon adminiidha jechuudha namni kun. Kanaa booda maal goonaa? Jalqaba duraa innis seetingii jala seenee waradaa seetingii kan jettutti bu'aa jechuudha. Waradaa seetingii kan jettu. Waradaa seetingiitti bu'ee waradawwan seetingoota as jala jiran laalaa jechuudha. Fakkeenyaaf yoo laalleem Harargee lixaa jala bokkee bookeen jira, hawwii guddinaa jira, aanota jiran Harargee lixaa jala jiran hunda isaanii as jala argannaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma eenyudha? Adminii deebinee immoo yuuzar maneejimentii jala waradaa adimiin kan jedhu erga aanota kireet goonee booda maalitti deebina? Waradaa adimiin aanaa kireet gochuuf asitti buunee fakkeenyaaf waradaa neem jechuun maqaa waradaa sanii fakkeenyaaf AA yoo ta'e AA jennaa. Koodiin isaa duwwaa duwwaa
jenne koodii walirran deddeebine kenninaa fi diskiripshinii dhiisnee darbuu dandeenya. Sanaan booda aad jennaani gaafa aad jennuun akka kanaatti nuu kaa'aa jechuudha. Itti aansinee warada Adimii kan jedhutti buunaa warada Adimii keessaa amma daataa kan daballee galmeessuu dandeenya. Fakkeenyaaf warada Adimiin fuulneemii Muraad Abdii password last name Muhammad Murad A Murada Melida password isa kennina fi phone number isa inguna anaboda email isa murad@gmail.com jennani warada fakkeenyaaf ana ancaarif kan ta'e yookaan aanaa odaa bultuun kan jedhu warada Adimiinidha. Sanaa booda aad jennaan. Erga aad goone booda wanta irraa fanne tokkotu jira. Erga aad goone booda sanaa booda garanatti siinnee mallattoo kana oon gochuu qabna. Yeroo tokko kilii goona oon oofin kun jechuudha. Magariisatti deebuu qabaa jechuudha. Sanaa booda maal goonaa itti aansinee warada Adimiin erga kireet goone booda waradaarra immoo kaasharoon ni jiru. Waradaarra sadarkaa aanaatirra kaasharoon ni jiru. Sanaaf zoon akkaawunti kan jedhu amma kaasharoonni sadarkaa aanaatirra jiran gara sadarkaa aanaa saniitti deemnaa jechuudha. Muraadiin seennee daataa kan seetingii itti aanutti dabarraa jechuudha. Amma nama Muraad jedhuun aanaa odaa bultuumirra kan jiru seenaa jirraa jechuudha daataa kan. Gaafa seennu innis odeeffannoo akkas fakkaatu warada Adimiinidha godina Harargee Lixaati. Yoo kanaa booda dhufnee maal goonaa asitti inni jalqaba duraa maal godhaa ga'een warada Adimiinii amma bakka kanatti baay'eesaa xiyyeeffannoo barbaada. Wantoonni hojjennu viidiyoon kun meen taargeti godhatee bakki inni dhufaa jiru iddoo kana waan ta'eef iddoo hojii warada Adimiin irraa kaanee waan hojjennutti deemaa jirra waan ta'eef iddoo kana taargeti gootanii qaamni viidiyoo kana daawwachaa jirtan namoonni kamuu warroonni keessattuu Adimiin irra jirtan roolii Adimiin irra jirtan mor siiriyes taatanii daawwachuu qabdu jechuudha bakka kanatti. Kanaaf maal goonaa jalqaba duraa iddoo kana dhufnee waradaa yuuzar kan jedhutti buuna. Waradaa yuuzariin kun gosa lamatu jira. Waradaa kaasharii fi waradaa akkaawuntantiidha yookaan aanaa kaasharii fi aanaa akkaawuntantii jechuudha. Sanaa booda asitti buunee mallattoo ida'uu kanatti buunee galmeessina. Fakkeenyaaf Faaxumaa maqaa bakka first name jedhu kanatti Faaxumaa jennaanii bakka last name jedhutti immoo Faaxumaa Obsaa Kadir Faaxumaa Obsaa Kadir sanaa booda Faaxumaa Ohaa jedhuunii Faaxumaa Obsaa Faaxumaa Obsaa okay. User name kun asitti wanta hubachuu qabdan user name irra deddeebi'u sistema kana keessatti unikiidha. Yoo itti galmeessine error nuun jedha waan ta'eef user name unique gochuu qabna. Unique jechuun fakkeenyaaf amman Faaxumaa okay jechuun on obsaadha keen kadir jechuudha jechuudha qubee walitti guuree. Kanaa booda paaswoord isaa akka barbaannutti kenninaa fi as dhufnee asitti Faaxumaa okay kana user name isaa kan @gmail.com jennaani rooliin waradaa kaashariidha jennee galmeessina. Erga galmeessinee booda iddoo kana dhufnee oonoo fi kana oon gochisiisuu qabna oon goosisnerraa jechuudha. Aittaansinee immoo wanti Adimiiniin hojjetu waa lama asirratti. Jalqaba duraa yuuzarii yookaan waradaa kaasharii kireet godhaa. Ittaansee immoo seetingii jalawee akkaawuntii kaasharoonni maallaqa irratti galmeessan. Akkaawuntiin kun baankiidha. Lakkoofsa herreega baankii galmeessan. Inni maallaqa irratti hin galmeessu. Lakkoofsa baankii kireet godhaa jechuudha. Kanaaf lakkoofsa herreega baankii san banaaf. Fakkeenyaaf maqaa herreegaa jedha. Maqaa herreegaa jechuun maqaa herreegni kun ittiin banamee jiru yookaan lakkoofsi herreegaa kun ittiin banamee jiru. Fakkeenyaaf akkaawuntiin kun maalidha? Idilee. Akkaawuntii idilee ta'uu danda'a. Or fandii ta'uu danda'a. Fandii marmaartuu ta'uu danda'a. Waan baay'eetu jira asirra. Galii keessoo ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf galii
keesso galii keessaa jechuudha. Isa sanis gochuu dandeenya. Maqaa baankii CBE ta'uu danda'a, siinqee ta'uu danda'a, kooperatiiv baankii yookaan baankii gamtaa Oromiyaa ta'uu danda'a, kan barbaade ta'uu danda'a. Garuu akkaawanti baankiin kun yuunikii ta'uu qaba. Irra hin deddeebi'u kasiin galmeessaa jirtan kun irra hin deddeebi'u dijitii 13 diskiripshinii yoo barbaanne hin galmeessina, yoo barbaanne hin dhiifnaa jechuudha. Kanaa booda asitti dhufnee kana erga galmeessinee booda diskiripshiniin dirqamaa miti seef jennaan. Asitti wanti hubachuu qabdan tokkotu jira. Akkaawuntii irratti amma idiit godhu rakkoo hin qabaatu. Asitti amma dhufee yeroo idiitii fi dileetii hojjennu wanti gurguddaan moor of eeggannoo nu barbaachisu maalinni akkaawuntii idiit gochuu kan dandeenyu yoo akkaawuntii sun maallaqni irratti hin galle qofa. Akkaawuntii san irratti maallaqni yookaan kaasharoonni birrii tokkollee saantiba tokkollee irratti hin galmeessine yoo ta'e idiit gochuu dandeenya. Garuu maallaqni sun daataa akkaawuntii san irratti maallaqa galmeessine jirra taanaan gonkumaa idiitiin godhina. Remember yaadadhaa yeroo hundaa warri adiminoota. Maaliif rakkoo kun iddoo baay'eetti waan muudateefan irra deddeebi'ee dubbachaa jira. Sanaa booda erga kana galmeessine wanti cheek gochuu qabnu immoo inni lakkoofsa tokkorra jiru moodela 60 kun galmee maallaqa kaashbuukiidhaaf kan itti fayyadamu akkasuma immoo moodela 42 kan itti fayyadamnudha jechuudha. Inni kunniin lamaan lakkoofsa tokkoffaarra kan jiruu fi teebilii ixaantu lakkoofsa tokkoffaarra kan jiru wal fakkaachuu qaba, dirqama. Yoo waliif fakkaanne daataa kan akka lammata irra deebitanii kireetan gootan sin dirqisiisa jechuudha. Siisteema irratti yeroo hojjennu gabaasa akka barbaannutti hin argan yoo kun lamaan wal fakkaachuu baate. Daballee galmeessuu yoo barbaanne bifuma kanaan akkaawuntii fakkeenyaaf idilee irraa akkaawuntii idilee CBE dha. Maqaan baankii jennee haa keenyu diskiripshinii bira darbuu dandeenya rakkoon qabaatu amma maal jedha yoo kana laaltan hiirariin akkanaa yoo siin muudata ta'e hiirariin kun maal jechuudha akkaawuntiin tanaan dura galmaa'eera jechuudha akkaawuntiin kun duubatti deebiturra. Sanaa booda asitti dhuftanii akkaawuntuma kana jijjiirraa jechuudha. Moorra duwwaan haa fixu sanaa booda seevaa jedhuuni. Ammallee akkaawuntiin kun qabameera jechuudha. Bifa kanaanis kan qabate jiru. Duplikeet intirii nuuf hin galmeessuu jechuu daataan keenya. Kanaaf haala kanaan maneejii irra deebinee daataa keenya sheekaa goonu sanaa booda seef gaafa jennu nuuf galmeessaa jechuudha. Bifa kanaan daataa keenya nuuf galmeessaa deemaa jechuudha. Garuu akkaawuntiin irra deddeebi'a taanaan hiirarii ammaa san argannaa jechuudha. Kanaa booda adiminiin hojii isaa fixate. Wanta adiminiin hojjete maalin namu? Kaasharii dursa kireet godhee itti aansee immoo akkaawuntii galmeessee akkaawuntii baankii jechuudha. Kun yuuzar akkaawuntii kaasharootaa hin galmeessee itti aansee immoo baankii akkaawuntii hin galmeessaa lakkoofsa herreegaa hin galmeessaa hojii isaa keessaa ba'aa jechuudha. Itti aansinee paaswoordii kaashariitiin seennaa jechuudha. Amma hojii guyyaa guyyaan hojii idilee guyyaa guyyaan hojjechaa deemnu kana fakkaataa jechuudha. Faaxumaa Ibsaa Kadirii warada Adiminiidha. Harargee Lixaati jechuudha. Kanaa booda iddoon kun employee kanaan yeroo barbaanne paaswoordii baarkoodii kana sarkii yoo goone direct isa kana nuu baasaa jechuudha. Kanaa booda maal goonaa amma odeeffannoon kun waluma fakkaata hunda saafuu jalqaba duraa kaashbuuk kan jettutti buutu or asitti dhuftanii daataa kana daashboordi kan jedhu kana gaafatti buutan maanuwaalii siisteema kanaa fi akkasuma viidiyoowwan siisteema kanaan wal qabatanii jiran hundi isaanii onlaayin irraa akka barbaadanitti yeroo kamuu ogeessa IT kamuun barbaadin kaasharoonni yookaan maallaqa qabdoon ofii isaaniiti akkaataa ittiin siisteema kana maneeji godhanii itti fayyadamuu danda'an kan qophaa'edha jechuudha. Kanaaf jalqaba duraa kaashbuuk kan jedhutti buuna. Kaashbuukii keessa maaltu jira? Mujuloonni siisteemni kun of keessaa qabatee jiru. Siisteemni kun mujula gurguddaa 5 of jalaa qaba. Tokko kaashbuuk walumaa galatti galmee maallaqaa galmeessuu itti aansinee moodela 42 maneeji gochuu cufiinsaa fi akkasuma sanada rarraatu kanneen of keessaa daashboordii dabalatee jechuudha. Isa kan of keessaa qaba. Kanaa booda kaashbuuk kan jettutti buuna. Gaafa kaashbuukii kanatti buunu wantoota meeqa arganna? Wantoota afran kana jalaa arganna? Tokko
كاشبوك ريجستريشن كان جدو كاشبوك ريبورت كان جدو ريفينيو ريبورت ديتيل كان جدو لا جدو فكينيا كاشبوك ريبورت ريجستريشن جدو اكاونتي كينيا كان مالك هوجي هوجين هوجي رتو جدو دي مثال لا لوف دي ما جرا جدو غافا ستبونو بانك اكاونتي فلاد بانك اكاونتي كون يسادفا كان وردا اديمينين يو كان اديمينين كينيا كان انا كينيا نوف غلميسي اسرتي نوفا جدو فكينيا غالي كيسو في ايديلي قفو kana booda asitti dhufne galmeessina ittaansine guyyaa har'a filanna sana booda goojenna gaafa goojennuun maaltu nu dhufa akkaawuntii keenya kana nuuf banaa jechuudha kuni baadii yookaan fuula irratti galmeessinu baafa kitaabni sun jiraa miti wanni sun fuula sana irratti akkas akkas jennee galmeessun foormii sanii jechuudha jalqaba duraa akkuma akkaawuntii kana dhufne maal gochuu qabna fudhee galmeessina fudhee. فودي جنان مالف مالقني اكاونت كيسه جرو مالني زيرو داوانتي غرامتي ديمنا فودي گالميسي دفني اكاونتي كان حما فودانو بريكوما توكو فودانا سانتيم زيرو دا لمن بريزنو زيرو توكو قف بريسينا بي في نمبريسا اسيتي بريسينا فكينيا بي في نمبري دوا سغل كسقبا جني تشيك نمبري kanan bae sanaboda description in bankira gara sanduqa kan no fejenni save gona jechud gafa save itibunu recorded successfully jeda okay jennan gafa okay jennun data ke difa kanan nu qabata wontonni jiru amma sirratti accounting ke current balance in book kan jedu zero da kanaboda malgona isa kana bra dufni post kan jedu tibunu post your yodogo gurrej ratai fakenyo cheque number kana dogo gorej rayute edit go na samati yero edit go fakenya shantami torbatami sadde ta awte akasuma pv number kana si dogo gorej duwa kana ta yote kas gone update go na jechu da sirresini guyas sirresini update go sana boda okay jenna kana boda data nkin bifa kanan update go ni sirresini jesa jechu hangi basi am zero delete go chu barban na yote delete kan jedu tibune delete go sevna post yo jennu nimmo data kana gara iddo barbada muti gesi jechani dirra jechu da kana galme sun temporary da data king hammanuti iddo barbanu biran nanuti data chi malta temporary padret gelma erga post go ni boda iddo barbada mu bradu matta sina jechu da imrkan hisina data kana che go ni lal hamma galme sini kana pv number check number qaama fudhate kana sana booda daatan armaan olitti galmeessitan kun kan duubatti deebitanii fooyyessuu hin dandeenye waan ta'eef dursa haalan ilaalaa jedha warningidha irra deebinee akka laallu nu gaafata sirriidha yoo ta'e poosti goona yoo sirrii hin taane duubatti deebinee idiit kan jedhutti buune idiit goonaa jechuudha kana booda poosti goona gaafa poosti goonu maal jedha rikoord poost saksesfulii nuun jedha gaafsan birri kuma tokko dura karant balansin keenya zero ture amma kuma tokko nu kaayee jira jechuudha sana booda inni kuni ittaansini amma riportii barbaan erga galmeessinee booda kaashbuuk riportii kan jedhutti buuna kaashbuuk riportii as dhufnee galii keessaarraa dhufnee kanatti gaafa buunu maal jedha yoo ilaallee amma akkaawuntii kanarraa guyyaa kan birri kuma tokko galee jechuudha pv nambarii kanaan kana kanaan birri hamma kanaa galee bara yiirii 2016 amajjii 10 waa hundumasaa gaafa pirinti gochuu barbaan pirinti jennee daataa kana gaafa kiliik goonu pirinti nu goosisaa jechuudha fuula keenya kan ittaansinee kan jiru maayinni gara gadii kan jiru ammallee kaashbuuk kanattaa deebinuuti maallaqa kanarraa baasii gochuu qabnaam namaaf kaffaltiiwwan garaagaraa kaffallaa fakkeenyaaf durgoon kaffalaam durgoo birrii 500 namaa kennuun barbaada 500 sana booda pv nambarii isa kanaan cheekii hin qabu cheekii isaa zeeroodhaan darbuu hin danda'a hin qabu teekar neemii fufaatu fudhata duuka neemtuu lama qaba diskiripshiniin durgoo olmati sana booda maal jedha cheek pv nambar feild nuun jedha waan akkasi yoo jedhu cheek pv nambariin keenya dura galee jira jechuudha birrii 500 دوا دوا شان اكس
Now da take her name Fufa. Okay, maal jedha yoo laaltan amma asirra yoo laalle maallaqa lakkoofsa herreegaa keessa maallaqa lakkoofsa herreegaa keessan keessa jiru ol galmeessitanii jirtu dhiifam hangam maallaqa hamma 4,000 kana dabalaa jedha. Kana jechuun 5,000 an galmeesse waan ta'eef 1,000 qaba 4,000 akka itti dabalu na gaafata jechuudha. Fuudhee bira dhaqee 4,000 akka itti dabalu na gaafata jechuudha. Kanaa booda gaafa daataa kanatti buunu PV number kanaa booda asitti dhufnee PV nambarii keenya erga eeggoon booda hanga maallaqaa keenya asitti taa'ee goona kanaan booda PV nambarii keenya hin galmeessina fuufaa fudhata. Amaantiin 12 ofirraa qaba attaachimentii jechuudha duuka deemtu jechuudha dorgoo oolmaa sanaa booda seef goona gaafa seef jennuun recorded successfully nuun jedha. Daataa keenya galmeesseera. Amma ammaa fakkeenyaaf wanti kun asirratti wanti hubattan galmeessuu qofaaf irraan hir'isu. Silaama birriin 1,000 kanarraa 500 hir'isee 500 hafuu qabaa miti gaafa poosti goonu hir'isaa jechuudha. Akkuma dura jennee yoo iddiit gochuu barbaanne iddiit yoo dileet dogoggorree irra dileet goona sanaa booda poosti kan jedhutti buuna. Poosti gaafa goonu garuu akkaawuntii kanarraa hin hir'isaa jechuudha 500. Amma deebinee asitti dhufnee kaashbuuk riipoortii kan jedhu kanatti dhufnee akkaawuntii galii keessaarraa isa kana gaafa nuu baasennuun 2 nuu gonnaa jechuudha. Fakkeenyaaf dura guyyaa kana namni fulfuulneemiin waaxumaatu fudhatee baankiirraa gara saanduqaa dhufee PV nambarii kanaan galii ta'ee cheek nambarii kanaan akkaawuntiin kanaa 1,000 jechuudha. 1,000 hir'isuu 500 hafteen keenya meeqata 500 jechuudha. Gaafa kanaammoo 500 irraa baafnee bifuma kanaan daataa keenya nuuf galmeessaa deemaa jechuudha. Ittaansinee daataa riipoortiin kana galii qofaa isaatti yoo barbaanne riipoortii riviniyuu riipoortii kan jedhu galii qofaa isaatti ilaaluu yoo barbaanne asitti dhufnee kan galii qofa qarshii 1,000 kenninee akkasuma immoo diiteelii ilaaluu yoo barbaanne diiteelii jechuun bal'inaan guyyaa kanaa haga guyyaa kanaa. Ammaaf salphaa fakkaachuu danda'a. Yoo daataa baay'een galu garuu moor haala salphaa ta'een argachuu dandeenya jechuudha. Ammaa wanti meeqa akka galmeesse argachuu dandeenya jechuudha baay'ina isaa. Yoo daataa keenya laallee akkas gabaasa keenya bifa kanaan nutti argisiisaa jechuudha. Kun galmee maallaqa guyyaa duwwaa 1 ji'a 5 bara 2016 hanga guyyaa 10 ji'a 5 bara 2016 gidduutti galmaa'ee gabaasa isaa akkasitti nu baasaa jechuudha. Sanaa booda irratti mallatteessinee qaama nu gaafateef riippoortii isaa kenninaafii jechuudha. Ittaanee kan jiru moodeela 42. Moodeela 42 yoo sanadoota garaagaraa iddiit gochuu barbaanne qofaaf itti fayyadamna. Fakkeenyaaf akkaawuntii filannee goo jennaanii. Erga goo jenneeni booda fakkeenyaaf as dhufnee akkaawuntii kana fufaan qubee dogoggore yoon ta'e maqaa namaa kana fufaa tufaatti jijjiira yoon ta'e tufaa goone durgoo oolmaa kanas yoo qubee dogoggorre ibsa wantoota garaagaraa yoo dogoggorre jijjiirre abdeet goona sanaan booda maal jedha daataa keenya gara tufaatti nu jijjiiraa jechuudha. Akkasuma durgoo oolmaa PV nambarii idiit gochuun haala kanaan hin danda'amu garanaa maaliif iddoo biraatis deemee qabamee jira waan ta'e PV nambariin kun kanaa booda erga kan arganne daataa keenya haaluma kanaan maneeji goonaa jechuudha. Inni biraa gabaasa yoo kenninu immoo moodeela 42 kana gabaasa kennuuf galii keessoo jennaan as dhufnee gaafa asitti buunu gabaasa bifa kanaan nuuf fidaa jechuudha. Kun baasii qofa. Kanaa booda pirinti gaafa goosifne foormii kana pirinti godhee qaama barbaannu akka kenninuuf nu gaafataa jechuudha. Nama barbaadesanii kenninaaf. Asirratti yoo laallee amma kaasharneemii maqaa ofii qabataa mallattoo mallatteessinaa akkaawuntii nama kana qabataa siginecharii hin kennaafi mallatteessinee walii dabarsuudha jechuudha. Erga kunniin hojii guyyaa guyyaan irra deddeebinee hojjennudha. Fakkeenyaaf galmee maallaqaa galmeessuun guyyaa guyyaa waan irra deddeebinu fakkeenyaaf akkaawuntii biraa kanarratti dhufee daataa amma yoon galmeesse kennee ammas birrii 500 hon baasii godhee meeqa ta'a? Zeeroo ta'a. Fakkeenyaaf 500 baasiin godhaa PV nambarii kanaan cheek namni fudhatee teessaa jedhuun nama teessee akkaawuntii
kana qaba kuma lam description in durgol ma ta uti naboda save ajennuni data kinya kana gafa save jennun mal goda irka galme sine boda gafa save jennun garanati nu geisa amma malaka kanin sana boda host gafa jennun mo data kana fude bibashanitan asra hirisa jechu naboda posted successfully okay jennani account ikan 03 bisajechu sana boda asdufne cash book report ke satribni data kinya yolalyam gali keso guyara yojennin meka accounti dibashan basi gone sana boda amma fakinya closing gibraha dan no chufinsa sanduqa chufinsa sanduqa bra dufne closing note registration note kanjedu guyya sagal ji ashambara kuma lama kuda jajechun guyya darbe ji darbe kesa yo kan guyyo ta darbe kesa hamma galmae injiru harra galin bankira gar sanduqa dufe kuma tokko ida amadi mishasha gali kuma tokko basi guyya kudan je kanan sanada dumatin basi ta kuma tokko malif asirra kan basi goni kuma tokko galchine kuma tokko gutu masabafne sana boda anguyya tanuti darbo mamalida accounting 0 da gere gadiyo lalle hamme mahallaqa sanada kees idamnisa 0 da jechu kana boda mo malgo na fakenya 00 te amma dufne accounti kana ratti mahallaqa oyha galchin dufne asitti fudde dan amma kenne galwe sundande gafan dufe kenne galme su dufu fakenya birri dibato ko basi biruma to ko basi kudanu basi so njedeni data kan namaf ken malif in qabnu wante wan in qabne ken yo jedamne bona fuda tayu tae asdufne ana boda attachment din tokko description in durgo hatau birri kudan isaf kafalla yo tae mal jeda mallaqa account ke isa qabdani olgal chart wante bukat debi ati lala nu jeda jechu da data kenya kan kadu batri ni lalu tasi samale kenne nungal mesisi sujechu kana fudde gal mesina fudde gal mesu bri dibashana gal mesino sana boda galin kenya rame kakata walal kana boda pv numberi kanan chekona chek numberi kanan galita e sana boda bank ragara sanduqa kanufi save gona jechu da successfully saved ita era sana boda post jennan data kan irgesa galmes ni boda post jennani recorded successfully dibashan galin kenya ra kuma tokko dibashan fakenya gali wiya harra meka makra fide galchi yero che gochu barbal wiya ra kan meka gali risa kuma tokko dibashan amma chufin sa sanduq abra hada chufin sa sanduq abra bara ga fadal no bankira gara sanduq akat no fe kuma tokko dibashan ida amadim shasha gali kuma tokko dibashan basi guyya ida amnidim shashin gali kun odo kannanna ejrate isasani wolit ida enu ka basi guyya kudan jeshen bar kuma lama kanarra kan dufe kuma tokko isan kana walirra horri dibashan ba hana feje chu kana fa accounting durati 00 turi amma meqate ida amnisa dibashan amma mu accounti tokko accounting wan hamma mahallaqni ratti gal mawti chufin sa sanduq ake sanufan fakenya accounti tokko hagal mesi itasine kangali keso idile kana mallaqa hagalchu ufe fudde ngalme isa bri kuma kudan pv numberi kana check numberi bankira gara sanduqa kan ufe ajeduni santi ba 0 da record successfully akasuma erga record goni go da post gona gafa post gosifnu data kenya kun malta amma duratti cufinsi sanduqa kanas dufne accounti tokko qofatu tur yo laltanam accounti kunis dabalane dufe raichu birri mega qamna kuma kudanif dibashantu guyya borutifnanna ajechu da sanada sana boda erga cufne boda yo cufnu mo mal malta jel qabadura asirat abba dibalama mega qamna kuma kudanif dibashanke abba dibalama shanta mayu qabani abba kuda tokko abba dibba mega qamna kudan bifuma kanan warran qabne 0 gona warra qabne mo guta debna jechu da data fi kana boda asitti dufne kuma kudanif dibba torba ta'e
كناف لام أبا إبا شن كما كنت أني إبا شن قبنا سنة بودا كوان زيرو تاو سانتمنس سانتبوتا سن قبنو إسان الزران كان زيرو دان فين ناجي كيو إدو دو وافي زيرو نغرا غرا وانتي إسان كانين بفا كانان غلمي سنة يو سانتما قبان أكان ما بفا كانان سيف جناني إرغا شفني بودا ساندوق نيكون ريبورتي بفا كانان نو قباتي دو فاجي كودا قبات فولا لما كان قبول نو دفا سنة بودا gaafa gabaasa kana seef goon print goonii qaama barbaaduuf kennuu dandeenya. Ittaan sinii closing view kan jedhu jira. Gaafa closing view guyyaa 10 ji'a kana baasiirraa hafe kan jedhu kan baasiirraa hafe sanadaan kan lakkaa'amee jiru ida'ama dimshaasha galii kuma kanaaf 500 sanaa booda view detail gaafa goon gabaasota jiran kana tokkoon tokkoonsaa akka barbaannutti nuu fidaa jechuudha. Inni ittaanee jirummoo sanada rarraatu yookaan suspense sanada suspensii kan taate galmeessu yoo barbaanne moodela jaa jechuudha. Sanaa booda aadgoona as dhufnee organization koodiin kenninaa fi baajet koodiin kenninaa hanga maallaqaa san asitti barreessinaa qaamni gaafate gosaa yoo ta'e gosaa jennaanii received badiin immoo tolaa yoo ta'e tolaa jennee save goonaa sanaa booda daataa kee galmeessinee jechuudha jechuudha. Asirraa ofirraa yoo buusuu barbaannu fakkeenyaaf 3000 kana dhufnee 3000 ofirraa buusii goonaa sanaa booda asii buusii goonee maal goonaa asitti dhufnee immoo sanada kanaan asirratti galmeessinaa jechuudha. Sanaa booda sananni hangi maallaqaa bu'ee 3000 daatan immoo sunniin bifa kanaan manage gochaa deemnaa jechuudha. Kanaaf wantoota baay'eesaa yoo gaafii qabaattan haalota fakkeenyaaf amma namni yoo dogoggoree jiraate delete gochuu danda'a yoo barbaade delete gochuu danda'a daataa kan haala salphaa ta'een jechuudha. Yoo dogoggore delete godhaa yookaan delete godhaa jechuudha. Kanaaf bifa kanaan manage goonaa ittaansee kan jiru immoo kunniin featuring kun sadarkaa aanaatti baay'inaan hojiirra oollee kanaaf walumaa galatti gabaas siistemichi presentation siistemichaa kana fakkaata. Yoo bal'inaan immoo wantoota barbaadan komenti irratti naa barreessa. Akkasuma immoo telegiraam chaanaalii join gochuun dagatina. Akkasuma YouTube chaanaalii kana subscribe gochuun dagatina siniin jedha. Waan hamma dhumaatti na daawwattaniif galatoomaan siniin jedha. Horaa bulaa deebana. Yoo gaafii qabaattan ammallee gaafii telegiraam chaanaalii irratti komenti irratti naa barreessuun dagatina. Akkasuma immoo viidiyoo kana irratti immoo komenti naa barreessuun dagatina siniin jedha. Horaa bulaa deebana. Hojii gaarii siniif haa ta'u. Bye bye.